Tole deebi'ee dhufeen jira hordoftoota kiyyaa akkuma argitanu rifeensa koo sila utuun bareeffadhu yookaan immoo nan maradha jedhee isinitti himeen ture jechuudha. Haaluma kanaan waan hin fayyadame sila isinitti agarsiiseen ture akkasitti naaf miidhagee jira jechuudha. Baay'ee tokko miidhagaa, baay'ee tokko nama hawwata. Aadaa keenya jedhee kana kan hin uffadhe. Ay, mataa kiyyaa, mataa kiyyaa. Akkuma argitanu baay'ee tokko bareeda jechuudha. Akka isin amantanuuf jedhee akkasitti isinitti agarsiisutti jira isiniin jedha. Wanta biraa wanti tokko wanti hin fayyadamin jiru amma gogee akkanatti naaf bareedee jira jechuudha. Isinitti argama jedhee abdii amantii qaba. Mul'ata mitiiree akkasitti bareeffadheen jira isinillee akkuma sana viidiyoo koo ofii kootiifan qaba waan ta'eef anatti mijachuu dhiisuu danda'a. Na akkasitti maradhee haala kanaan naaf miidhagee jira jechuudha. An qixxeetti qoodurra akkasitti natti tola rifeensa godhachuun gara tokko caalchisee jechuudha. Kanaafiyyuu amma isinitti agarsiisumaaf jedheetan. Kun akkuma argitan akkasitti naaf bareedee jira jechuudha. Innaa itti yoo marachuu barbaaddan akkasitti firiidha. Keemikaalii irraa firii kan ta'edha. Amma jeeliin keemikaalii qaba. Garuu kun immoo firiidha jechuudha. Waan uumaati waan ta'eef akkasitti ittiin bareeffadhaa isiniin jedha hordoftoota kiyyaa. Isiniin jaalladha, isiniin kabajaa, fayyaa nagaa naaf ta'an isiniin jedha. Warri chaanaalii hawwiitiif haaraa taatan like, share, subscribe gochuudhaan na jajjabeessaa isiniin jedha. Baay'ee isin jaalladha, isin kabajaa. Nageetti naaf tura. Yoo yaa harka fuune jaallatamu kabajaa hordoftoota hawwii Oromtittiitu bakka fayyaa keessanii naguma jirtu jabaatu nageenyi keessan badhaadha. Galata Waaqayyoon nagaa kooti nagaan kun raafaadha. Har'a immoo deebi'ee dhufeen jira. Hawwii maal qabattee dhufte jechuun keessaa hin hafu. Har'a immoo kan hin qabadhee dhufee dheengadda yeroon baamiyaa fayyadamu gogaa isaa wajjin nan daake jechuudha. Isa booda nan cuunfee carqii qulqulluudhaan akka gogaan isaa buqqee mataa kootii nan nyaanne jechuudha. Har'a immoo kun bishaan isaati. Danfisee bishaan isaa qofa qola isaa nan gatee jechuudha. Bishaan isaa qofan fudhadhee jechuudha. Fooxaadhaan xalaluu waan akkasii calalchuu hin barbaadu jechuudha. Kuni akka harki isaa wal qaba. Akka harki isaa wal qaba jechuudha. Akkan itti fayyadamu akka jeeliiti bakka already akka jeeliiti. Akka inni uffata koo na jalaan balleessineef akkasittiin itti fayyadamaa jechuudha. Akka jeeliiti bakka jeeliidhuma jettanii mataa keessan ittiin farrazachuu dandeessu, ittiin ciibsuu dandeessu jechuudha. Bakka amma already mataa koo nan miicce har'a. Akka isinitti hime mataa koo hin dhaadhu jedhee isinitti hime hamma reefu kanan miicce ka'e jechuudha. Naa mataan koo haphii waan ta'eef akkuma nama miicceetiira. Amma jechuun sa'aatii 2-3 waan akkasii tura jechuudha. Naa amma maaliin godha seetan qaxxitaa isa kana harka koo irratti buuseen isin agarsiisa kun akka harki isaati jechuudha. Kuni bishaan baamiyaati jechuudha. Warri fayyadamtan ni beektu jechuudha. Naa amma nan fayyadama bakka akka jeeliiti already. Warri barbaaddan dhiqachuu dandeessu. Ana amma dhiqadheera mataa koo hin dhiqadhu lammeessa. Akka inni naaf qoqee xiqqoo irratti sun sodaadhu. Akka inni naaf qooduun barbaada akkasumaan jechuudha. Uffata koo na eeggadhatu hin jedhu. Uffata koo irratti hin deema kaa baay'ee tokko fiiga. Naa iski walumaan ilaallaa isin jedhamtu uffata. Boq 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 jedhee qoqutti jiraatu. Hordoftoota kiyyaa, akkasitti mataa koo ittiin faradachuudhaaf jechuudha. Yoo barbaadan ciifachuu ittiin dandeessu, bakka jeeliidhuma jettu. Ergi fayyadamtanii booda miicuus dandeessu. Fayyadamee, oh my gosh, fayyadamee waan hin argeef waan tokko waan mataa godhuun qabuun bareecha malee, kanaaf akka inni naaf goguun godhaa jechuudha. Malee miicuun amma miicamaatti dibachuutti hin jira amma. Waan itti dibadhe argeef jechuudha. Waan mataa kiyya illee ni nyaatu hin qabu. Mataa keenya laaffisuudhaaf, mataa keenya nuuf farrasuudhaaf, nuuf dheeressuudhaaf waan baay'ee dalagaa. Innaa har'a immoo isa afaan lama qabuun dibachuutti jira. Waan kana keessaa bu'uuf isinitti mul'achuu dide malee osoo isinitti mul'ate. My goodness. Maal kun? Badaa badaa na balleesse. Ayi, uffata kiyyaa nan eeggadha jedhee fooxaa fayyadamuutu tun jiru. Irree isheen. Filis. Oh my gosh. እና amma akka godhe brush brush hin godha jechuudha. Nan filaa jechuudha. Filee akkasumatti uffata tokko, oh my goodness. Amma inni gadhee kenna balleessa. Hin fiiga akkuma talbaate jechuudha bakka already. Akka inni ilaan balleessineef fooxaa uffadheen ture, garuu waan tokko iyyuu naaf naan bifne, miicuun koo waan hin hafne. Na hamma caafii isaa kana misijji misijji godhaa akkuma isinitti argamu. Na baay'ee tokko namatti tola jechuudha. Inni utaala malee aarii qaba natti fakkaata. Dafee aara natti fakkaata. Dafee aara natti fakkaata. Caafii koo kan naaf qaqqabu qajjiisa mataa kootii lafatti dhangala'uu dhiisi, mataa kootii kan si barbaade hojjedhu hojii kee. Na hordoftoota kanaaf, wayyoo, uffata koo. Amma qayyaradhe ammuma kanayyuu.